Nagaa fi araarri Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Seenaa dhugaa jiraataa biyya Naayijeeriyaa Amaanu'eel Amoos kutaa isa xumuraa kutaa 17ffaa kan waliin itti fufnu ta'a. Namoonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun, maatii keenya kan taatan ammoo like share gochuun nu faana bu'aan affeerraa keenya. Baga gammaddee carraa fayyinaa qabdaa. Macaafa fakkeenyaa boqonnaa 18 lakkoofsa 10. Maqaan Waaqayyoo gimbii jabaadha. Namni qajeelaan gara isaatti baqatee hin oola. Fira koo Gooftaa Yesuusitti amantee jiraannaan maqaan isaa kun humna jabaa akka qabu gimbii jabaa akkasiif ta'u beeki. Amantii guutuunis shakkiif sodaa tokko malee aangoon itti fayyadami. Asirratti wanti ani cimsee isin gorsuu barbaadu humnaaf aangoo Waaqayyo isiniif kenne sirriitti beektanii akka itti fayyadamuu dandeessaniif, sagalee dubbii Waaqayyoo sirriitti akka beektaniif, akka dubbifattaniif, akka qo'attaniif, akka barattaniif, keessa onnee yookaan garaa keessanii akka bulfattaniif cimseen isin gorsaa. Sagalee Waaqayyoo sirriitti fayyadamuudhaaf dursitee beekuu si barbaachisaa. Qolaasiyaas boqonnaa 3:16 irratti dubbiin Kiristoos akka badhaadhummaa isaatti isin keessaa jiraatu ogummaa hundumaan wal barsiisaa, wal gorsas, qooqa garaagaraatiin, faarfannaa galataatiin, weedduu hafuuraatiinis galata garaa keessanii Waaqayyoof faarfadhaa jedha. Badhaadhummaan Kiristoos akkuma guddaa ta'e dubbiin isaas keessa keetti badhaadhaa ta'u jechuudha. Sagalee Waaqayyoo haalaan biyya lafaa kana keessatti akka si barbaachisu hubachuu qabda. Jireenya kadhataa qabaadhu, faarfannaa galataatiin guutamii Waaqayyoon galateeffadhu, maqaa Gooftaa Yesuusitti immoo haalaan fayyadami. Mul'ata Yohaannis 22:17 irratti sagalee Waaqayyoo akkas jedha: Hafuurichiif misirrottiin kottu hin jedhuun, kan dhaga'us kottaa jedhu. Namni dheebotee haa dhufu, namni bishaan barbaadus osoo gatii hin baasiin bishaan jireenya kennu haa fudhatu. Obboleessaaf obboleettii koo dhuga ba'umsa jireenya koo kana dhageessee Gooftaa Yesuusitti amantee dukkana du'aa, garbummaa cubbuu seexanaa, abaarsa adda addaatiif, gubaa abiddaa bara baraa jalaa baatee gara ifa jireenyaa eebba addaatiif jireenya bara baraasiif qophaa'etti dhufuudhaaf lallaba biraa eeggatta jedhee hin yaadu. Hubadhu, seexanni karoora adda addaa qopheessee mala adda addaatiin namoota karaa Waaqayyoo irraa kaachisee abidda bara baraatti isaan oofuutti jira. Sillee gara soofuu barbaada. Isa kanas immoo dhuga ba'umsa koo kanarraa qulqulleeffachuu dandeessa. Seexanni hamma harkatti si galfatutti waadaa adda addaa, badhaasa adda addaa siif qopheessaa, siif kennaa. Hin sobamin, inni durumaanuu abbaa sobaati. Gooftaa Yesuus iyyuu seexanni abbaa sobaa akka ta'e dubbateera. Kanas Gooftaan waan si jaallatuuf akka ati hin banne waan barbaaduuf sitti dubbata. Ati maaliif kana amanuu dadhabda ree? Kana seexanni jedhu immoo kan Waaqayyotu siif caalee. Adaraa mana dhaggeeffadhu, dhuga ba'umsa kana dhageessee akka tasaa yookaan carraa ta'e miti, itti yaadameeti. Ofii hubadhu, of ilaalii, jireenya kee keessa jirtus ilaalii. Maqaa kiristaanummaatiin gara mana sagadaatti deddeebi'uuniif dhugumaan hordofaa Kiristoos taanee isa fakkaanne jiraachuun tokko miti. Amma kunoo ani sin kadhadhaa kan jireenya wal makaa jiraataa jirtu, sababa adda addaatiin karaa Waaqayyoo irraa kan gortee jirtu, mana Waaqayyoo irraa kan fagaattee jirtu, kan fedhiin foonii jaalalli waan biyya lafaa si injifatee duubatti deebitee sababa namootaatiin abboo bakka baluun sun jiru, bakka baluun sun jirtu ani hin deemu, hamman isa yookaan ishee waliin waaqessu natti haafuu wayii jettee kan boodatti deebitee adaraa guyyaan kun guyyaa siif araaraa ta'uuti. Carraati amma argatte kana namoonni baay'een argachuu dhabanii Si'ool keessatti rakkina cimaa keessa jiru. Kottu fuula Waaqayyoo siif wayyaa. Ati garuu baga gammaddee carraan araaraa deebi'u argatteetta waan ta'eef hin sodaatin. Cubbuu hojjette kamiyyuu qabaadhu, gara Gooftaa jaalalaan si waamuu kanaa kottu. Inni cubbuu kamiyyuu dhiiga isaa isa qulqulluudhaan dhiqee si qulqulleessa. Cubbuun dhiigi isaa hin qulqulleessine gonkumaa hin jiru. Namoonni ani jalqabumaa jalqabee Gooftaa Yesuusii waliin beeku, isatti amanee hin jiru, amantii biraan qaba yookaan amantiiyyuu hin qabu. Amma garuu ergan kana dhagee keessi koo guddaan tuqameera. Hanga ammaatti isatti amanuu dhabuun koo na gaabbisiisa. Amma garuu kunoo carraa naaf kenname kanatti fayyadamee isatti amanuu Yesuus Kiristoos Almasiisaa Gooftaa Fayyisaa koo godhachuun barbaada.
maqaan koo galmee jireenya bara baraa irratti akka naaf barreeffamuun barbaada. Bara baraan isaaf qulqulloota isaa waliin mootummaa Waaqayyoo kan jireenya bara baraa kan warra isatti amananiif qophaa'etti galeen jiraachuu barbaada kan jettu baga gammaddee carraa isaatti amanu argatteetta waan ta'eef. Dhuma irratti namni karaa Waaqayyoo irraa duubatti deebitee jirtu yeroon kun siif yeroo araaraan deebi'uuti. Beellama hin qabatin maaltu beekaa carraan sagalee fayyinaa kanaa dhaga'uu siif kan dhumaa ta'uu danda'a. Bor lubbuun jiraachuu keeyyuu hin beektu. Kanaafuu hin sobamin, hin gowwomin, fedha foon keetii biyya lafaasi sossobduuf seexana injifadhu. Carraa siif kenname kanatti fayyadamiitii araaraan deebii. Ammuma murteeffadhu bakkuma jirtutti yaadaaf qalbii kee gara isaas deebisii ana maari jedhiitii cubbuu kee hundumaaf araara galii gara gooftaa keetii kan jaalalaan iddoo jireenya bara baraa siif qopheessee si waamaa jirutti deebii. Gooftaa koo ani sirraa duubatti deebi'ee cubbuutti kufeera, cubbuu baay'ees hojjedheera. Cubbuu koo kanaaf jettee akka ati anan jibbine immoo kunoo amma waamicha ati naaf goote dhageera. Jaalala addaa ati naaf qabdu argeera. Amma balbalonni koo kunoo siif baneera. Kottuu seenii cubbuu koo hundumaatti dhiiga kee qulqulluun ana qulqulleessi. Abaarsa kamirraayyuu ana irraa cabsi. Jireenya qulqullummaa kan si fakkaatu yeroo hundumaa jiraachuu akka hin danda'uuf immoo hafuura kee qulqulluudhaan na guuti. Kana hundumaaf immoo guddiseen si galateeffadha. Waadaa koo haaresseera ammaan booda bara koo hundumaa siifan jiraadha, siinan jiraadhas. Hafuura kee qulqulluudhaan na jabeessi. Mootummaa kee bara baraan immoo na ga'i. Ameen. Haaleluuyaa. Baga gammaddee baga nus gammachiiste. Akkasumas namni Yesuus kana hin beekne isa Almasii gooftaa fayyisaa lubbuu keetii kan isa hin godhatin kan isa hin amanin jirtu ergaa fayyinaa oduu jireenyaa kunoo amma dhageesseetta. Guyyaa dhumaa sanatti lakkeen homaa quba hin qabu hin dhageenye jechuu hin dandeessu. Gara gooftaa amma jaalalaan si waamuu kanaa kottu ati gooftaaf fayyisaa lubbuu koo naaf ta'i jedhiin. Carraa ammasiif kenname kana hin balleessin. Si'ool afaan banee si eeggatu jalaa miliqii. Namni maallaan jedhaa maatiin koo, firri koo, aanteen koo, ijoolleen koo maallaan jedhu hin jedhin. Ofii keetii fayyiitii isaaniifis dhugaa wangeelaa itti himi. Sababa fayyina isaaniifis ta'e abbaa koo, haadha koo, obboleessa koo, obboleettii koo. Carraa araaraa namoonni baay'een dhabanii si'oolitti gatamanii gaabbii boo'ichaaf ilkaan qaruu keessa jiru. Ati garuu baga carraa kan argatte baga abbaa carraa jireenya bara baraa taate ammas kunoo murteeffachuun kan keeti. Gooftaan Yesuus yookaan Almasiisaan inni gooftaa jaalalaati waan ta'eef eenyuun iyyuu hin dirqisiisu, eenyuun iyyuu dirqamaan natti amani hin jedhu. Garuu immoo kunoo amma balbala garaa kee irra dhaabbatee jaalalaan onnee kee naaf kenni natti amani gara koo kottu jireenya bara baraa an isiif qopheessetti galii. Kottu gara koo na waliin bara baraan jiraannaa siin jechaa jira. Deebiin kee kan keeti. Gara gooftaa jaalalaan si waamuu kanaa dhufuudhaaf yoo murteeffatte kadhannaa kan ana waliin akkas jedhii kadhadhu. Hin sodaatin du'a jalaa gara jireenyaatti, abaarsa keessaa gara eebbaatti, dukkana keessaa gara bara baraatti dhufaa jirta. Waan addaatu si eeggachuutti jira. Sodaa malee ana afaan amantii guutuun akkas jedhi. Waaqayyoo akka ati na jaallatte ilma kee Yesuus Kiristoosin naaf jettee akka ergite nan amana. Kanaafis guddaan si galateeffadha. Gooftaa Yesuus akkan cubbamaateef hojii gaarii akkan hin qabne nan beeka. Cubbuu koo kanaaf immoo ibiddi gahaannam kan bara baraa akkanaaf malu nan beeka. Garuu immoo amma cubbamaa ta'uu koo amanee gaabbii akkanaaf araaramtu dhiifama akkanaaf gootuuf sin kadhadha. Akka ati naaf fannifamtee dhiiga kee naaf lolaafte akka naaf duutees du'a mo'attee akka kaatee nan amana. Amma kunoo amantii guutuun gooftaa fayyisaaf abdii koo bara baraa akka taate beekee sittan amana. Akkuma sagalee abdii anaaf kennitee jirtutti ana fayyisi. Dhiiga keetiin cubbuu koo hundumaarraa na qulqulleessi. Bilisa na baasi. Har'arraa jalqabii fayyisaaf gooftaa lubbuu koo naaf ta'i. Abaarsa jireenya koo qabate hidhaa seexanaa hundumaa anarraa cabsi. Maqaa koo galmee jireenya bara baraatti naaf galmeessi. Jireenya koo hafuura kee qulqulluudhaan na guuti. Mootummaa kee bara baraatiin na ga'i. Waaqayyo abbaa bara baraa carraa kana hundumaaf murtii du'a bara baraa jalaa gara jireenya bara baraatti waan na fiddeef galatoomii bara baraan ulfaadhu kabajamii olaani maqaa Yesuus gooftaatiin. Ameen. Kadhannaa kana murtii keessa kee dhugaatiin kan kadhatte namni araaraan gara gooftaaf fayyisaa keetti deebitee baga gammadde.
namni haaraan kan kadhannaa kana kadhatte atis akkasuma baga gammaddee ati amma gara maatii Waaqayyootti makamtee jirta. Gooftaa Yesuusitti amantee fayyitee jirta. Sababa fayyuu keetiif anis baay'een gammada. Gammachuu guddaa kan caalu immoo ol samiitti ta'eera. Seexana jalaa, du'a jalaa, cubbuu jalaa baateetta. Kanaafuu gara waldaa qulqulloota wangeela dhugaa barsiisan deemii, isaanitti makamii, sagalee Waaqayyoo soorradhu, baradhu ittiin guddadhu. Isaan waliin Waaqayyoo waaqessi, bara kee hundumaa isaaf isaan jiraadhu. Ergaa kana yoon ittiin eebbifamteef barumsa irraa argatte namoota biraafis dabarsii. Waa Yesuus siif godhe kana carraa argatte hundumaa fayyadamii namootatti dubbadhu. Kana waan gootuufis dursee gatii guddaa Waaqayyo biraa akka qabdu sittan himaa.